تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا سوى القرآن لا نرجو شريعته لنا نهج وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر إلى القرآن نعتكم وبالإسلام نعتصم كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم فلا عرب ولا عجم. Ifaan irraan namne kennaa Rabbii, hiddi isaa gaaffagoo halqaa ilmii kanarra oomishe manba'ul ulumii yoomiyyuu hin gogu burqaan ulamaa'ii. Bismillaahi jenne imala jalqabne, alhamdulillaahi Rabbii si faarfanne, nabiyyi keenyarratti rahmata buufanne, deemsa keenya tolchi mootii zalaalamii yoomiyyuu hin gogu burqaan ulamaa'ii. أهلا وسهلا ومرحبا jennee simannaa ulamoota keenya kan nuuf hirmaattanii guyyaa eebbaa keenya, umrii nuuf dheeradha, isin nuuf qabeenya, baay'ee isin jaalanna, isin ija keenya, isin hin bareedde bara biyyi keenya, isin hamilkeessu mootiin ardiif samii yoomiyyuu hin gogu burqaan ulamaa'ii. Jalqabni ilmiidha aarsaa guddaa qaba. Jibriilin fuudhate samii torban gubbaa bakkaan gahuuf jecha ajaja Rabbisa. Osoo lafaan kaahin nabiyyitti geessa, jalqaba baradhu jedheetti beeksisa. Dubbisullee baatu mudhiisa jabeessa, barachuudhaan qaba jedhee of qopheessa. Dubbisutti ka'ee maqaa Rabbii isa Rabbiin isaaf godhe qoma sataan ilmi yoomiyyuu hin gogu burqaan ulamaa'ii. Erga gaafa sanaa takkaa yoom dhaabbata, dhaloota dhalootaatti achi tarkaanfata, hanga guyyaa har'aa biqilee mul'ata, aduwwiin balleessuuf halkanii fi guyyaa malatti baafata, baaxilli dadhabaa haqatiin injifata, haqni Rabbiin qaba takkaa yoom laaffata, yaa kalaama Rabbii of danda'a hukmi yoomiyyuu hin gogu burqaan ulamaa'ii. Gammachuu koo arra ibsachuu barbaada, maal jedhee dubbadha, jechan harkaa bada. Gammannee gammada, gammannee gammada, bagatti geessanii hawwii baraadeera. Dhaamsa xiqqoo qaba, meenarra fuudhadha, isinii hubadha, dhaaltuun nabiyyiidha. Jabadhaa jaabeessa dhaloota qubeedha, namuu wal gargaara, qoodarraa fuudhadha. Kan baree barsiise ajriin isaa guddaa, beekaa fi wallalaan yoom wal qixxaawami, yoomiyyuu hin gogu burqaan ulamaa'ii. Haasawee hin fixu maalummaa ilmiidha, isinuu ni beeytu, Rabbitu dubbate darajaa isiidha, ilmiidhaan nuufaayi nutillee nuuf qoodi hiree ulamaa'ii yoomiyyuu hin gogu burqaan ulamaa'ii. Ifaanurraan namne kennaa Rabbii, hiddi isaa gaaffagoo halqaa ilmii kanarra oomishe manba'ul ulumii yoomiyyuu hin gogu burqaan ulamaa'ii. Dubbachuun daaganne seenaa sheekaa kiyya, baabaa kiyya qaalii, abbaa koo lammaffaa. Anoo sin faarfachuuf jechatu naa hafa. Mee maaliin ibsadhu an seenaa keessanii? Rakkoo baraa dheeraa obsaan dabartanii, nu barsiisuuf jecha takkaa yoomteessanii. Rabbiin haa kaffalu jazaa kan keessanii. Rabbiin haa kaffalu jazaa kan keessanii. Kan akka isaanii mee eessa jiranii? Umri isaanii guutuu ilmiidhaaf laatanii, beelaaf deemuun jenne hundaa danda'anii, Jimmarraa ka'anii Harargee deemanii, barbaacha ilmiitiif Oromiyaa guutuu keessa naannawanii, baratanii dhifne hojii jijjiiranii, arrallee hin teenye barsiisu jiranii. Umrii nuuf dheeressi Rabbi yaa caalimii. Eebbifamtoota guyyaa har'aa, hoggaansin laaluu waan yaadachiisa, nama yoomuu hin banne qalbii keenya keessa. Takkaan rifannee guyyaa darban keessa, guyyaa keessa namni sheekumaariin of keessa dhabiin baanee, diin Rabbii baruuf Rabbitti of kennee, biyya ofiirraa fagaatee dhaqee, biyya namni san beenne, argatu nyaatee yoo dhabes garaa ofii guduunfate, barachuu malee takkaa yoom laafee abdii isaa kute. Guyyaan isaa geenyaan qadarri Rabbii nu jidduu fuute, haala gaariin nu biraa deemte. Ya Sheek Umarii, wal nu garsiisi qabbana arshiitti yaa Rahmaanii. Abbaan na dhalee, abbaa qaama koo, barsiisaan kan koo, ibsaa jiruu koo, faaruun teetumaa Rabbi yaa gaarii kan naaf kennitee abbaa gaarii, abbaa akhlaaqaa aqiidaa sirrii, gameessa namaa Sheek Xaahirii, gameessa namaa Sheek Xaahirii. Biyya keessa jirru baraa hin daganne, seenaa ummata mattuu irraan tarkaanfanne, gargar yoo tahellee keenya dhiignini, yaa ummata mattuu naafsi waliin waamanii, ansaaruma diiniiti bar hojiin isaanii, qabeenyaa fi lubbuun diincinaa jiranii. Bidaadhaa fi shirkii dura dhaabbatanii, masjiida Najaashii kan ilmii godhanii, oluma nuuf haa taatu tansaanii darajaanii. Yaadattuu laataa waan kaleessa tare, hayyoonni jajjabaan aarsaatti kaffale? Akkamiin dagannaa sheeka sheekawwanii, Sheek Saalii Buluugaa kan arra hin jirre, nama diiniif jecha biyya ari'ame? Akkasiin hin hafne, hayyama Rabbiitiin isaan turra aane, barsiisuutti fufan, diinaaf harkan laanne. Arra kunoo hin jiran, amriin Rabbii dhufnaan wal biraa fe'anne. Isin turraa dhaale amaanaa isaanii kan kalee, bakka jirtanitti du'aa'ii keessaniin akka hin daganne. Wal argaan haa taatu Sheekh Umar, wal argaan haa taatu Sheekh Saali, jannatuun naciimii, jannatuun naciimii, jannatuun naciimii.